Subhaanahu wa ta'ala, afalaa tadhakkaruun, afalaa ta'aqiluun, hin xiinxaltanii isin, hin yaadattanii isin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sammuu ittiin yaadattu siif kenneedhaa jira. Sammuun kee sammuu namaatiin hin deemu. Gaafa dhugaa sitti nu dhugaa nu dhagaa nurraa fudhadhaa. Nuti isinirraa wanti barbaannu tokko hin jiru. Ajrii mindaa isin tokko nuu kennitan hin jiru. Akkuma Nuuh alayhi, wamaa as'alukum alayhi min ajrin in ajra illa ala Allah. Ani isinirraati mindaa tokko hin barbaadu. Mindaan kiyya Allah subhaanahu wa ta'ala qofarraan argadha malee jedhe Nuuh alayhi salaam. Ummata isaatiin irraa didanii deemnaan, ee nuti sar'a mindaa tokko waa nuu kaffalaan jennu, intarneetii nuu bitaan jennu, ijoollee keenya nuu guddisaan jennu, waa nuu godhaan jennu, Rabbi tokkicha gabbaraa, mindaan keenya Rabbirraati, gara tokkichummaa isaatti si waamuu jirra ee jedhaa nu dhaggeeffadhaa yaa jama'a, yaa ummata kaafiraa. Ee san booddee wamakaruu makran kubbaara. Nuti akkas jennee isaan waamnaan, Rabbi keessan gabbaraa jennaan, wamakaruu, pilaanii nutti godhani, mala nutti godhani, makran kubbaara, mala akkaan guddaa taate nutti malani jedha Nuh alayhi salaam. Mala akkaan guddaa taate nutti malani jedhe. Maali malli sunoo jennaan, waqaaluu laa tadharunna aaliyatakum. Lakki isin waaqa keessan isa isinii jedhee nama ta'e sana hin dhiisinaa. Lakki waaqa keessan isinii jedhe samii irraa gadi bu'e hin dhiisinaa. Lakki isin waaqa keessan isa isiniif jedhee fannifame hin dhiisinaa jedhu. Maladha kun. Malee waaqni si araaramuudhaaf dirqama samii irraa gadi hin bu'u. Waaqa Rabbi achi teenyee yoo ati gaafatteen sii dhiisu si araaramuu jira. Waaqa dirqama nama utuu hin fakkaatiin dandeettii isaatiin bifa isaatiin achuma taa'ee si araaramutu jira. Nuti gaafa waamicha goonu, wamakaruu makran kubbaaraa jedhe Nuh alayhi salaam. Mala akkaan cimaa taate nutti himaa. Malli sun maal inni jennaan, waqaaluu laa tadharunna aalihatakum. Abbaa, ilmaa, fura qulqulluu sadan tokkichan jedhi jettan sana hin dhiisinaa. Isa tokkootti hin deeminaa. Isa sadii sana malee. Gaafa Nuuh alayhi salaamis maal jedhani? Waaqayyoolii keessan hin dhiisinaati. Walaa tadharuunna waddan, waddiin namicha jedhamu kana hin dhiisinaa. Waddi jechuun dura warra saalihotaa ta'aniyyuu malee waddi jechuun maqaa namaa ture. Walaa yacuuqa, yacuuqinis ta'e, wanasra, nasraa kan jedhaman kana, xaa'otii isin qortanii dhagaarraa mukarraa gootan kana hin dhiisinaayyuu, isaaniif sagadaa jedhan. Ee maqaa abbaa, ilmaa, fura qulqulluu sadan tokkisaa isa isinii moggaafne sana hin dhiisinaa, isaan gabbaraa malee Waaqayyo tokkicha hin gabbarin akka waan jechuu sanaati. Subhaanallah. Booddee keessa waan dhufe bara waddi, suwaa, yacuus waan booda irra dhufe jechuudha jarreen kun. Akkuma abbaa, ilmaa, fura qulqulluu sadan tokkichaa booddee irra dhufe jechuudha. Bara Nuuh alayhi salaam, sirriitti dhaggeeffadha yaa jamaa. Bara Nuuh alayhi salaam warri kun waddi, suwaa, nasr, yacuuq jarroonni kun namoota saalihoota turani. Waddi jedhamtu jira, suwaa jedhamantu jira, nasrii jedhu. San booddeedha seexaan ammoo warra kaanitti, warra haaraa kanatti dhufeetu, bara abbootiin keessan warra kunoo Wadd, Yaguus, Yacuuq wa Nasr warra jedhaman kana kunoo jarri isaaniif sagadu ture, Rabbi isaan bira akka isaan geessisuuf karaa isaanii irra Goorgisii Mikaa'eliidhaaf sagaduudhaaf jiran jechuudha. Kun yeroodhaan booddee seexaanni dhufte akka jarri kabajaadhaaf sagannaa fi maaloodhaaf sagannaaf akka jettu. Yeroodhaan booddee masqalii godhanii masqaliidhaaf saganna akkuma jarri jedhaa jiran kana jechuudha. Kanaaf yeroo sanatti seexaanni dhufe akkuma jara kana dogongorse, akka warra Nuuhin dogongorse, warra kiristaanotaallee dogongorse. Subhaanallah, kunoo. Kana qofaare, akkuma ummata Nuuhin dogongorse, kiristaanonni jalqaba bara Yohaannis Luuqaas turan maqaa ilma abbaa afur qulqulluu jedhamu sagadaadhaan turre. Warroonni nabiyyoonni isaan dura turani Musee, Nuuh, Abrahaam jarreen kun abbaa, ilma, afur qulqulluu sadan tokkicha hin beekanii ture. Yeroodhaan booddee bara Niiqiyaa gubaa'etti abbootii amantaa fakkaatanii abbootii amantaa 318 Niiqiyaa biyya Eeshiyaa Turkii keessatti walgahii taasisanii, Diibooraa mucaa jettu san galchaa. Walgahii taasisanii beektota 318 bara 325 keessatti maal godhani? Iyyasuus dura nama ture, ergamaa ture, maal godhaniini? Waaqayyo lammaffaa isa taasisan. Ergasii bara 380 wayii irratti immoo hafuura qulqulluu dura dagatanii turan, hafuurri qulqullus Waaqayyo jedhanitti dabalani. Malee Niiqiyaa gubaa'ee jalqaba irratti abbaa ilmaa qofadha kan jarri godhan. Hafuura qulqulluu kan booda irratti dabalame sunis akkuma uummata warra Nuuhiin seexaanni attaalalaadhaa turte. Tokkicha maleedhaaf sagadamaadhaan ture. Booddee ilma abbaa hafuura qulqulluu sadan tokkicha jedhanii sagaduudhaa jalqaban. A'uudhu billaah. Ee, waan kun waan booddee irra dhufe. Isinin jenna yoo diddan immoo badiin ummata kanaa dhufe isiniif illee dhufuuf jira, sirrii dhaggeeffadhaa. Ee, Nuh alayhi salaam san booddeedhaa maal jedheere? Waqad adalluu kathiira, irra caalaan isaanii didanii jal'atanii. Abboo, kan Rabbiin sirreessu immoo ni jira. Kan Rabbiin isaan sirreessu immoo ni jira. Kan dhufee shahaadaa qabatu jira. Irra caalaan isaanii hin didanii, hin jal'atanii, hin badanii. Walaa tazidu zaalimiina, warra badii hojjetan kanaaf isaaniif dabali hin dabalu, illaa dalaala, dalaala, jal'ina malee wanti isaaniif dabalamu tokko hin. Mimmaa khati'aatihim, yaa Allah, mimmaa khati'aatihim ughriquu, badii isaanii kanaaf isaan kun bishaan isaan gadi liqimse. Intala diibooraa galchaa naan diddan yaa jamaa, mumkin booddee irra gaaffii qabdi, anis fixuufan jira waan ta'eef. Khati'aatihim, ummanni warra Nuuxii suni badii isaaniitiin ughriquu, bishaan isaan liqimse. Wa udkhiluu naara, san booddee ho'a abiddaa keessa seenanii jedha. Ho'a abiddaa keessa seenanii. Bar Nuh alayhi salaam yeroo ummanni kun didu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala doonii dalagii jedheeni doonii barahaa keessatti dalagaa ture. Ummanni isaan itti kolfaa turani. Akkamii namichi kun maraataadha malee nabiyyi Rabbii maaliiti? Dooniin akkamitti asirratti dalagama, booddee akkamitti gara bishaanitti geessuuf jedhanitti kolfaadhaa turani. Nuh alayhi salaam callisee dhuma hojjeta ture innaa jarri itti kolfan. Badiin si Rabbii subhaanahu wa ta'ala akka dhumarra jirtu hin beeka. Rabbiin hojjedhu jedhee isa ajaje. San booda hojjetee gaafa bixeedhaa jedhe maal jedhe? وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhiiraa dubara godhiti, bineensarraa, namootarraati, waan garaa garaarraati fuudhi isaan keessa galchi jedhe. وهي تجري بهم في موج كالجبال. Egaa isheen dambalii bishaanii keessa ittiin deemuudhaa jalqabde kaa. Gara tulluutti isaan fuutee deemuu jalqabde. ونادى نوح ابنه. Nuuh alayhi salaam gaa. Nuuh Naatiin ol baqadha jedheen. Bishaan irraati kan na baraaruu dandeessu. Achittiin baqadha jennaan. قال لا عاصم اليوم الموج فكان من المغرقين. يا الله، يا الله. Kootu nu faana yaabbadhu naan, lakki, an gara tulluu sanatti hin baqadha, tulluu sanatu bishaan Rabbii irraa na baasana, lakki, har'a amrii Rabbii irraa, badiinsa Rabbiin fide irraati namni jalaa bahee baqatu tokko hin jiru, yaa ilma kiyya. Namni jalaa baqatu hin jiru. إلا من رحم, abbaa Rabbiin rahmate malee namni har'a wariisaa Rabbii jalaa, qixaatii Rabbii jalaa kan bahu hin jiru jedheen. وحال بينهما الموج, osoo haala kanaan jiraniiti dhufeetu dambaliin bishaanii gidduu isaanii haala isaan haguuge, isaanii gidduu adda isaan kute. وكان من المغرقين, warra nyaataman. Subhaanahu wa ta'ala maal jedhe? وقال يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Yaa samiina jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajaja isaa gaa erga ummata kana fixee kee booddee. وقال يا أرض ابلعي, yaa dachinana, bishaan si keessatti gadi roobde kana liqimsi jedheen. Ajaja Rabbii eenyutu didare? Allahu akbar. Kottaa jennaan maal jedhaniin? أتينا طائعين jette. Abboo, dachii fi ardiin Rabbiin. Dachii fi ardiin Rabbi waamicha Rabbii subhaanahu wa ta'ala kan hin dinne, namni har'a yoo qubaan qaban qabaa hin guunne, Rabbi tokkicha dhugaadhaan gabbaramu sana keessa dhaabbattee deemta malee wayyaa keessa hin jirtu. Dachii fi samiin kottu jennaan ka'ee jettee awwaattu. Bishaan sirratti roobe liqimsi jennaan kan of keessatti liqimsitu. ويا سماء أقلعي, yaa samiinana, bishaan kee qabadhu, kana caalaan roobin jennaan kan isheen qabatte. وغيض الماء واستوت على الجودي, bishaan gaafa dhaabbattee jettu, dachiin gaafa liqimsitee jettu, dhaqxee Juudii tabba jedhamtu irratti dooniin sun dhaabbatte. Fabu'dan badiin isaaniif haa taatu warroota zaalimoota ta'aniif jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin san booddee maal jedheen? Qaala Nuuxun Rabbi yaa Rabbii kiyya jedheeni. Inna ibnii min ahlii bar ilmi kiyya bar maatii kiyya irraati jedheen Nuuh alayhi salaam. Ilmi kiyya maatii kiyya irraati. Ati ammoo warra murteessitoota irraatii warra murteessa caalaadha yaa Rabbii kiyya jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa Nuuh jedheen innahu laysa min ahlik bar ati ahlii kiyya maatii koo irraa jette malee ilmi kee ahlii kee irraa maatii kee irraa miti. Abbaan kee sheekii yoo ta'e maal sii godha? Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hin dhageenye. Yaa ummata Bani Haashim, yaa Qureeshota ani waan tokko isiniif hin godhu lubbuu keessan baraara abidda jalaa jedhan bar. Yaa Faaximaa jedhaniini bar. Ani guyyaa sanarraati waa si baraaruu hin danda'u. Waan barbaadde na gaafadhu waan duniyaa kanarraa. Garuu guyyaa sanarraa si baraaruu hin danda'u mataa keetiif carraaqqadhu jedhaniin. Ee, hatta abbaan kee nabiyyii haa ta'u, abbaan kee sheeka fedhe haa ta'u, ajaja Rabbii jala hin deemne taanaan wanta ati faayidaa argattu tokko hin jiru. Qixaatiin Rabbii subhaanahu wa ta'ala inuma si argatuuf jira jechuudha. San booddee Nuuh alayhi salaam dhumarratti erga ummanni kun babbadaniidha jedhani maal jedhee du'aa'i godhatee xumure. Rabbi ighfirli yaa Rabbii kiyya na araarami jedhe alana. Yaa Rabbii kiyya anaaf araarami. Waliman dakhala beeytiya ana qofa miti warra mu'mina ta'anii mana koo galaniif illee araarami. Mu'mina ta'anii warroota mana koo seenaniif araarami jedheeni. Walil mu'miniina wal mu'minaat dhiirota mu'minaa immoo warra mana koo illee hin galle ka dubartiillee kan mana koo illee hin seenne isaaniifis araarami. Laal Rabbi ighfirlii wali waalidayya yaa Rabbii kiyya haadha abbaa kiyyaafis naaf araarami. Waliman dakhala beeytiya warroota mana koo galaniif mu'mintoota irraati warra mana koo illee hin galle ka dhiiraaf ka dubarraa irraati. Walaa tazidi dhaalimiina warra badii dalaganiif immoo isaaniif hin dabalin illaa tabaara. Saniitiif immoo badiinsi boodarra isiniif jiraachuu hin dagatiina. Ta'ala banaadha. Namicha asirra jiru kana Paakistaanii kana mee follow godhaa jiru yeroo hunda asitti hojjettootaan hojjechiisu keessaati. Yeroo hunda mana keenya gashi follow na taasisi naan jedha follow godhaa hime. Yeroo hunda taa'eef dhaabbii na dhawwa. Asuma na bira hojjeta waan ta'eef. Mee amma abbaan dandeessan follow intinii jedhaani. Mee.